An kan na jibbisiisu Haliimen na qoccolaa dhiisu. Akkam jirtu, fayyaa dha? Dhufte gaafa sakkaaraame gadi mataa kootu nuufa. Kun ifaan maal si godhame? Ay, suni. Fayyaa jira. Eeguma eegasuma kun isaanii eega siranii jira. Ijoolluma keessa Suma dhaggeeffachaa. Tasgabbaa, sagalee keessan hedduu nu jeeqaa jira. Walaa dhageeffannu, tasgabbaa yeroo tokko. Tole, duraan dursee yaamicha keenya kabajanii asitti argamuu keessaniif hedduu takka galatoomadha. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Beekamoon afoo isaati jiru hin beeku. Namni hunda gosa galee jira. Maallaqa nurraa guuraa turtan kan isin bira jiru nu deebisaa, namni gosa fi galee jira, nutis gosa ta'ee jira. Hali mataa himee walga'iin jeeqin, rabbi sodaadhu, taa'i mee, taa'i, taa'i, tasgabbaa'i, taa'i. Hin barbaannu afoo isaati. Nu deebisaa. Hin barbaannu. Hin barbaannu, ishiin sirreessee nuti akka warshaa kana itti hin eeggalle, hin dhaqqabnu, hin dhaqqabnu. Hin barbaannu dhugaatii. Aboo shaayyannaan wayyaa dadhee gaaf tokko laal, gaafa Hayila Sillaasee san gaaf tokko iddirii maa jaartan jee gaaran nu yaasee, dhagaa harkan nu guuree, urjii samii keessa nu barbaachisaa oole, guyyaa akka urjiilleen samitti mul'anne. Mee afachuu abbaa isaa seenaa kana booda irra nu deebitanii, amma gara ajandaa keenyaa haa deebinu, takka nu obsaa, nu obsaa, mee booda nutti ibsan. Eegummaa haasaa dheeressaa. Jara keenya. Ay, jara keenya. Maal fadhaa barbaannu waan gabaabaa bara. Maallaqa kan Gabbaa, mee yeroo tokko walaa dhageeffannu, tasgabbaa, gabbaa, yeroo tokko walaa dhageeffannu. Maal jechuudha? Liqamanbar, isin dhiisaa. Maali, alleen gaafa haraartu malee gaafa dhufuuf hin beektu. Ati faana afaanii qabattee dubbataa, namicha ijaanuu nagartu sakkaaraame. Anillee dhugeetiin sakaraane, isinumaa magan kan gosummaan macheessi. Tole, mee hawaasa keenya, ammaan tana walga'iin arraan tanaa gaa wanni asitti wal keenya waa'ee afooshaa keenyati. Kanatti aansee immoo gabaasa waggaa afooshaa kanaati. Qaama qalbii yeroo takka haa dhaggeeffannu. Gabaasa jennaan waa yaada beektaa gaaf tokko. Baashaa, seenaa keessan tana booda nutti himtanii fi boodaan nu kaa'ame, baashaa dhiifamalleedha. Tole egaa, silaa ijoollee lamaan tanaa waan guddaa dhageessanii teessan yoo dhageenye irra wayii teenya dhaga'uu hin. Tole gaamee, kanatti aansee akka itti aanu kanatti barreessaan keenya waa'ee afooshaa keenyarraa gabaasa meeshaa nuti qabnuu fi waan nuti qabnu, qabeenya keenya tokko tokko, waan waggaa kana keessa itti fayyadamaa turre isinii himaati. Mee qaamaa fi qalbii isaa dhaggeeffannee. Waan akkasii. Istiitti fayyadamaa turre maallaqa. Hayyee, carraa kanaaf kennuu keessanitti hedduu galatooma. Meeshaalee afooshaan rakkataa furaan tun qabdu isiniif himna. Mee maamii waan qabaata wanti kan qabnu. Distii gurguddoo 2, distii giddugaleessaa 2, distii xiqqoo 1 fi cuunfaa 4, tirii 17. Mee amma tirii 17 guutuu maalitti godhama? Kuna jamaa nyumbani tumepigana. Fal'aana 29, burcuqqoo calleen alatti burcuqqoo 32. Ni sisi tutaka ni ile moja, si yote. Ni ile nyumba yetu unajua. Hebu pigie simu. Hebu pigie simu. Pigie simu. Labda amepeleka mahali. Yaadu waliin dhahii mala nurree. Amepeleka mahali simu. Aleme amma anamu sifiyyuu nama machaa'e fakkaata. Kan inni dhugu qarshii kophaa bitan. Kan inni dhuguun immoo afaan kooti. Maaltu si galche? Amma iyyuu nan dhuga. Afaan kee dura walitti qabadhu cincaa. Kan hoosinu maayyuu cufaadha. Dhugaatii dhuguu qofaaf, dhugaa dubbachuu qofaaf banaadha. Kanneenif maqan kan akka guuraa quufin irraa badde tajaajiltaa ooltu. Eenyu maanta gosa karaa nuudhanii sahee takka ta'u kan beeka. Maaliif tasgabba? Ani tasgabbaadha. Dhiisaa qabna. Yeroo tuyyuu kaayiroo dhufnee shamarran dhiira nutti godhe, dhiira immoo shamarran godhe. Dhuma leenci ruuroome taphaa tikitaa ta'a jedhan. Afooshaa keessatti, afooshaa keessa waan akkanaa godhan. Waan Maal isin dhageeffanne? Tole, mee jara keenya, arraan dalagaa wanni ati qabu walitti qabamnee silaa akkanatti yaa'ii godhuu fi asitti wal loluu fi waliin deddeebisuu osoo hin taane, dhimma afooshaa keenyaa kana gabaasa bara dabree ittiin himne, bara dhufu ammoo maal goonu, rakkataa keenya akkamitti gargaara, rakkoo nurra geessu akkamitti waliin furanna waan jiru waliin mari'achuuf dhufne. Gabaasa keenya illee mee boodatti deebine yoo waan bira irratti walii galu taate, mee ammaan tana rakkoon teessan maali? Maaltu akkanatti asitti yaa'ii fi wantoota garaagaraa kana wal dhabdee fi wal jibbaa fi rabshaa kana wanni fide maali mee? Yaada ilma kiyya beekan warraa gaafadhu, tan maal na dhibe, dubbii kana isaa lallabsiifte kana. Tole, mee jara keenya, erga rakkoo qabna jettanii, rakkoo keessan nama tokko tokkoon harka baatanii dubbadhaa. Ofiifuu baqataa rakkoodha, rakkoo maalii qabdi malee? Namicha maaliif afaan kee nurraa walitti hin qabattu? Wal kee haasa keessa teessee oguu farshoo ittiin hin qaanfattu? Biyya baqataa kilorooksii keessatti dhugu keessatti ani araqee dhuguun rakkoo maaliif akka kana si aarsa, Halime? Sumaaf jenneeti wanni sun ofirraa achi lafa ka'e. Warri kilorooksii dhugayyuu hin duune, brother. Maal jedhu kun? Tole, mee jara keenya, yeroo keenyatti qusachuudhaaf yaada keessan mee nama tokko tokkoon harka baatanii mari'anneeti, yeroo keenyatti qusachuudhaaf akkasirra wayyaa, mee tokko tokkoon harka baatnee yaada keessan irraa fuudhu. Laal, nuti dhagaa dhugaanitti himnaa miti. Namni isin abooshaatanii sakkaaraamii hundi waliin qabdanii akkana maallaqa nurraa guuraa kanarra namni hundi gosa isaatii galee jira, gosaan ijaaramee gosa keenya gallaa hin dandeenye. Ee, nuti afooshaa maallaqa qabnu saddaan nuu fuudha. Meeshaa qabnu saddaan irra. Namni gosa irraa dhalatee qabaa, gosa keenyatti deemnee galla, haa gallu, cinqii teessan karaa dadhabne miti. Tole, mee abbaashaa, yaada qabdaa? Gosa jennaan waa yaadadhe, beektaa, gaaf tokko. Mee abbaashaa, yeroo seenaa nuti hin dambar, yeroo dheertuu qabnaa, yeroo biraa keessan tana beektu godhu obsaame. Hayyamee dubbatan. Qoy, isin rakkoon keessan maali? Afooshaan akka tafuuraa malee afooshaan hojii diigamte gosatti galu. Nuti illee gosa qabna kara gosa hin galu. Tole mee jara keenya rakkoon teessan gosaan ijaaramuu erga taate mee isin keessaa ammaan tana namni gosaan ijaaramee jiru ni jira. Osoo ni ta'e siin diigamin akkamitti achi ijaarama? Jireenya akka qaalee kanaan bakka lama buusii buusnaa nuti achi diigamnu malee. Ani jireenyi natti qaala'e hin jenne. Haraqee malakkaa tokko birrii 15 hin bitaa. Meenuma dhagaa waanuma inni jiru. Waanuma raashinii si qaaleen fakkaattu guuggina godhatu. Suruma jira kaananii fi daa'imman ijoollee dandeenyee jiraan jechuudha. Aboora biyya waraana geeffannu akkanatti haasa'uu hin dandeenyu. Homaa tooni godhuu hin dandeenye sagalee keessan hir'isaa waraana geeffannu. Jireenya qaala'e wayaa didee gaafa Hayila Sillaasee san ateete taa'e tuun. Abbaa ishee feete xaayisuu miti. Iteekee xaayisuu jedhaa. Iteetee taatee waan feete taatee gaafa san beektaa. Mee afachaa abbaa ishaa. Amma isin kun iteekee xaayisuu eessaan dhaqqabdan iteekee haliimee bira kuttanii. Walaa dhageeffannu sagalee keessan hir'isaa akkana wal dhaga'uu hin dandeenyu. Mirga akka feenetti nyaannee buluu keenyaa dhabnullee mirga dubbachuu keenyaa ni kabachiifan. Ni kabachiifan. Ni kabachiifan. Ni kabachiifan. Taataa aboora biyya. Tole mee jara keenya amma haala kanaan mee akkamitti walii galuu dandeenya duuba? Duuba walii galuu yoo dadhabne Ameerikaan maaliif gidduu keenyan ta'e? Yoo mi'ees Ameerikaan afooshaa hedduu sirbee galtee. Saawuz Afrikaanu dhaabbilee siyaasaa gidduu keenyaan seenne. Obsaa mee yeroo takka walaa dhageeffannu yeroo keenyas haa qusannu. Dhugaa keessan nuti yeroo keenya fayyadama qabnaa tattafaa isin gaggeessa. Dafaa nu gaggeessa. Maaltu afaan si barsiisati? Wanta sakkaaraan. Dafaa nu gaggeessaa gaafa jettu. Alaamuma hojii qabuun fakkaanne qaawwaala itti dhagaa tumuudhaaf miti duqeetaan basbaasaa. Akka raachatti arqee.